Nama an dhiira yoo narra waan fedhe waan fedhe yoo na jedhan aada an dantaa qabu garuu dubartii an dhugaa rabbi an jala qaanfadhe beektaa yeroo uummanni. Maal jette maatiin? Waan takka hin jettee waan badduu takka hin jette. Waan Waan viidiyoo san keessa waan badduu osoo jetteeti viidiyoo yuutuuba argate miisu kaamila waan taasisu. Waan badduu amma waan badduu dubbadhe gaa waan bara waan achirratti amma akkasitti haasisan guutuu of qaban qabne tan osoo waan fedhe haasee. Viidiyoo. Lala fayyaalummaan nama waraabaa kan nama dhiisan eessaa yoo mura dhufa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota Kaamilaa Tuubi. Nagaan keessan bakka isin jirtan hundatti isin haa qaqqabu isin jecha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota Kaamilaa Tuubi hundi keessan bakka jirtanitti nageenya rabbii guddaa isin waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu. Har'aa akkuma agartan mana hajjiitti argamna. Egaa Kaamilaa har'aa na biratti argamte jechuudha. Wanni Kaamilaan maas biraa gooti jechuun keessa hin oolu. Laa waan biraatiif hin dhumne Kaamilaa obboleettiitiyya. Kaamilaa obboleettiitiyya har'a waan tokkoof na bira dhufte. Caaltuun illee mana jirtu. Wanni isin na bira dhufte maali akkuma beekamu jechuudha. Abdiin guyyaa tokko yoo agartanii jiratan jechuudha. Yuutuuba irra gadhiisee jira viidiyoo sana. Mana isaanii dhaqeeti piraankii badaa wayii irra Warra dalageeti. jadiiditti. Warra mana jadiiditti piraankii badaa wayii irra dalagee osoo. Viidiyoo kaameeraa dho'isee osoo piraankii naan jee osoo viidiyoo waraabutti jira naan jee anumatti haasee waan haasofne sana iccitti booda yuutuub irratti argee jechuudha. Akka kaameeraa waraabutti jiru yuutuub irratti gagallakkifamee argee natti hin mari'anne gadhiisuuf deemallee hin jenne mitiri kamaali kaamriin akkanaa ta'e. Amrii akkana amrii jabaattee qaaniidhaan ta'uu wanni kun eebbidha. Piraankii akka beekamu piraankii namni kamiyyuu piraankii namarra dalagee jechuudha. Namarra dalagee nama aarsii waan fedhe nama godhee kee booda hogguu booda deebi'ee dhiifama piraankii sirra dalagee dhiifama nama gabaachuu waan jiru jechuudha. Piraankii iyyuu miti barin na haasofsiiseetu haasa'u bakka isaan qusee qocu godheerra. Icciitii bakka isii baasee jechuudha. Eeyyoo. Kanaafuu akkuma kun agartan kana jechuudha akkuma afaan isii irra dhageettan piraankii illee miti icciitii waan hin taane na haasofsiisee kee booda miidiyaa irra gad na lakkisee jirti. Isiin illee amma na bira dhufteef na gargaari naan jette jechuudha. Akka obbolummaatti na gargaara waan naan jetteef dubartii waan taateef akkasuma Kaamilaan obboleettii waan taateef gargaaruudhaaf anillee qophiidha. Gaafachuuf deema jechuudha maaliif akka ijirra gad lakkisee hin gaafanne gana gaafachuu deema maaliif gadhiiftee jedheeti gaafachuu deema. Piraank illee miti yaalii dhugumaan aarii jira garuu amma mootu aara buufadhee tasgabbaa'ee ka dhufe osoo akkasiin dhufe wal fixuuf amala. Ee garanumaan yeroo na bira dhuftu dhugaa baay'ee aarteetti ka ijji kun diddiimatee amma sossobee ija illee gara adii deebisee jira. Kanaafuu amma kaameraa dhoksine abdiin mana hin jiru hin dawwallaafi. Ni dhufa kaameraa garuu dhoksina nullee akkuma inni jedhe san maaliif akkana goote jennaani kaameraan dhokatee jira. Waraabnu viidiyoo kana takka hin dukkaneessinee waraabuu mala takka abdii mul'achuu mala mul'achuu dhabuu mala hin beekamu akkaataa itti waraabnu isin numa faana turaa hin gaafadha jechuudha maaliif akka akkana godhee achumaan waan inni jedhu walumaan ka dhageenyu ta'a yoo inni wanna jedhe. Waan gaafa duraa sana achitti wanna jedhe san isumatti baafadhee ofirraa baasu wayyu garatti qabachuu. Kana wajjin ammoo nullee piraankii illee hin jennuuni maal illee hin jennuuni beekadha. Akkuma inni godhe san goona jechuudha harka harka baafti. Kanaafuu hanga xumura sagantaa keenya nu hordofna affeerraa keenya gamanumaan warroonni maatii Kaamilaan taane maatii isii ta'a jajjabeessaa jechuudha. Subscribe godha waan ta'eef. Kaamilaa jechuun dhugaa nama yaadaati. Dubartiidha dubartii dhiira caaltu jechuudha. Kanaafuu jajjabeessaa isin jenna hanga xumura sagantaa keenya nu hordofan. Maal bakka sanii ree? Salaam. Waalaikum salaam. Maal beektanii isa? Eessaaf maal maa turte abboo? Nagaan. Hin ture. Hin ture. Hin ture. Ta'a. Maa amma sii Maal dabalee biyyi nagaame? Biyyi nagaama maal ati maal ijaarame si'aa misitti dandattee jirtu? Maal dhugee maal? Wayya irraa kalee si'aa mi'a qaatu siin dabalee. Maal? Ta'a. Anka jedhu abdi. Ta'a. Maal ta'e naa Viidiyoo maaliif viidiyoo maaliif dhiyoo tana waan ani sitti haasa'e kun viidiyoo waraabdee jirta viidiyoo waraabuu kee maaliif inni maaliif gadhiisu sooshaal miidiyaa irratti? Abboo qaamni mi'a ati dubbatin abboo yoo amma dubbiin Kaamilaan sin jettu kun dhugaa ta'e jiraate abdi eebii walla eebii guddaa qaanii guddaa dha. Kee abdi kee. Dhiifama si gaafanne garuu waan badduu dubbattee jirtu dhiifama. Waan badduu osoo dubbachuu dubbadhee waan badduu dubbachuu baadhee namni kun namatti ni nuuni kabajaaf illee xiqqoollee namni viidiyoo kana si waraabee jira eega galtee iyyuu namni badda waree namatti bibbar waan tokko bara kun tuffii guddaa bara abdi haji. Laasaniyyuu miti amma akkasiin na himtu kana dhuftee akkasiin na himtu kanatti abdi maalii waan akkana irra dalage an garuu agarre beek maa waan akkana maa sirra dalage akkana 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 yoo wanna irra seenee ilaalu garuu gamuun garuu wanna Kanaaf waan dhugaa dubbachuudha. La obboleettiin qabdu abdi. Hin qaba. Maa waan akkana maa godhani. Laan asla ilaalchuma ati qabdu laaluudhaaf. Ilaalcha hin qabu yoo ilaalte hoo fakkeenya viidiyoo si waraabu jira naan jettu. Maa gadhiisuu gadhiisuu jettee. Viidiyoo yuutuuba irra laaltee? Yuutuub irra ilaalu miti. Eeguma viidiyoo san fudhattee galtee iyyuu namni dawwalee viidiyoo akkatti si waraabee jira gad lakkisuuf deema namaa jedha. Kun tuffii moo maali? La dhiifama wallah. Dhiifa waa balleessanii kan dhiifamni hin jira. Akka waan bada Taa amma sanii dhuftee nama. Sanii dhufte jechuun nama waan xiqqoo raabdi waan fedhe yoo raase fuuftee galakkisuu qabda osoo hin gaafatti sooshaal miidiyaa irratti duraan dubbiin yeroo ittiin beekta. Waan deemu jiru hin beektaa kee galakkisuu. Wallahi la ani ilaalchuma kan kee maaf yeroo bannee jedhee tan yaani achillee dhufaa waan hin jirreef sanumaa jecha dhufe. Ee kaa osoo dhufaa jiraattee baree dhugaa iyyuu rakkoon qabu garuu dhufuttuu hin jirtu gaafa fakkiitti akka keessummaa tasa dhufte. Viidiyoo isa waraabdee gisee sooshaal miidiyaa irratti galakkistee namni deemu guutuun dawwalee bar viidiyoo. Atiin kun gar bar kaamilaa osoo isin namni waan bada irratti dalage yoo isin rakkoo qabaatte nama yaamee of bira teessisee kaamilaa wanni akkaan sirrii miti irraa dhaabbadhu jiru malee ganaa saaditee Amma raafii miti garuu. Maaliif ree maali maali karaa Bar wanna wanna teessa irratti hin jirtu eenyuma coggaraa dhuguu eenyuma ladhiisa qofaa namni guutuun kan deemu guutuun anuma irratti duule sooshaal miidiyaa kana irratti hojii agarte kan deemu anuma irratti xiqqaa guddaa yaada irra kennate. Wanni nan deemu Anjala dhageeffadhu kaamilaa dhageeffadhu dhageeffadhu faallaa miti waan dubbii jiru kaamilaa mi anama an dhiira yoo narra waan fedhe waan fedhe yoo na jedhan aada an dantaa qabu garuu dubartii an dhugaa rabbii anjala qabadhe beektaa yeroo uummanni. Maal jette maatiin? Waan takkan jettee waan badduu takkan jette. Viidiyoo san keessa waan badduu osoo jetteeti viidiyoo yuutuuba argate miisuu kaamila waan taasisu. Waan badduu amma waan badduu dubbadhe egaa waan bara waan achirratti amma akkasitti haasisan guutu kaamilaan ani muktaar dhugaa dubbachuuf hin jaaladha hin kabaja garuu itti heerumuu yaada qabu waan akkasii jedhe isaan immoo naarrabsutti jiran ani immoo isaan dubbatu dubbadu maal fakkaatti akkuma waan hin dirqiin isaan jaalachuu jiru fakkaatti. Laa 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 akkas saniif miti dhugaa. Yaa gamtoota muktaar yoo dhageeffatu muktaar yoo heerumte yoo fedha isii ta'e muktaar heerumte fedha isii ta'e abbaa fedhe heerumte sun mirga isiiti malee nama tokko nama wanni galchu hin jiru. Atamma kanaafuu Awwaa isin keessa galee jiran viidiyoo saniin dhiifa manaa godhu karaa faallaa narraa fudhate. Faallaa Ani fudhachuu dhugaa miti rabbi bara. si sharritti sina quufu kaa akka namni si arrabsuufi miti viidiyoo san. Kan deemu guutuun akka narrabsa kee narra kennu. hin beekama waan isin jechu jiru hin beekama isii arrabsu feetu mire viidiyoo dilee godhe. Yeroo Oromoo taate jechuudha wanna kana qaanii. Viidiyoo gadhiifame yuutuuba irraa. Aywa Balleessi feetu mire isin kana kunoo akkana aartee banna ana tasgabbeessa mucoo yeroo Akka tasgabbaa'etti akkana taatu mucoo yeroo gurtu yaa kana itti maati yoo viidiyoo illee feene anatti irraa balleessi jedhani kana obsii tasgabbaa jedheni haganaa anatti obsii malee dura yeroo isin dhufte osoo agarte ilkaan isin dhiftu obboleessi. Abdi Muktaar fi wanti jadid nan dhagaye waan fedhan akka fedhanitti galakkate yoo ati illee dabalamtu beeyanii tun eessa dhaquu fedhan meera Aslaan qaanii guddaadha yaani waan tokko waan nama tokko seenuu himuun ta'u halas wanni hin barbaachisu wanna kanaaf. Kanaafuu amma ati viidiyoo Ani eenyuma na aarsee eenyuma na dhiise qofa sooshaal miidiyaa irratti beerri kan Laa, wallah kaamilaa sanii- sheer godha kaamilaa biraan nagaa jettee waan hin taane kana jira lafa lafti. Laa nama sanii jaras dabalamuufi miti anka viidiyoo san suuraa. Maaliif? Hanga fagoo akkana taa'ee sitti aaru ilaalchuma kan kee kana maaf hin barreedheeti ani iddoo sana. Yoo dhaqu ilaalchi isii gaariidha. Ilaalcha kan kee gaarii kana uummanni illee haala godhee yuutuuba irra gadhiise malee sharriidhaa miti. Tamam akkas yaadde akkas yaadde bareeda yaadde reetee erga waraabdee Akka inni oofaa- dhageeffatu walii osoo isii araarsu jira walii osoo qoma. Laa, maal, wal lollee amee, kaamilaa wal lollee. Dhageeffatu wal lollee erga akka jettee Wallolee kaamila. dhageeffatu gaaffoo dubbii nama jalaa baasi erga akka jettee reete kaamila an ilaalcha kan kee kana na barsiisuu dhufe Amma taa'a. si waraabe hin ta'a maaf ta'e dubbii Saba nama waan teessu. waan lama teessu waan lama teessutu. An ilaalcha kan kana waraabee akka uummanni si arrabsu uummata agarsiisuu dhufe jettee gosa achi jettee isii yoo fedhe gadhiisi yoo fedhe gadhiisi nyaattu seenaa jettu isii irraa adda baafattee maa gadi dhiisi takka akkanumaan lafa magaalee nama waraabee ituma gittiin godhanii feesbuuk yuutuuba gadhiisu maali sirriidha. Dhiironni akkana jiru viidiyoo balleesse honnaa Uumaan balleessa qaama rakkoo qabu. Haa, Viidiyoon barbaanne viidiyoon si tuqee jira. qaani. Waa beeku qabda qofa kabiraa akka waraabde wanni beeku akka lakkisuu deemtu wanni wajji haasa'u jiru guutuu. Aslan amma balleessite illee faayidaan qabu maali dura uummanni argee waliin Maal namni buufatanii hunduu argee amma balleessite dhiiftee mee faayidaan maal qabu faayidaan maa inni inni Ani kan jedhu viidiyoo hanga dheengattee guyyaa dhuftu viidiyoo waraabbanni. Waraabne waan namas buusan guutuu. Lama lama asiin ammallee. Hin qabdu viidiyoo biraa kan waraabde kan dhiifee nu anu teenyee haasa'u nu waraabne. Astaghfirullah. Amma sanna shakkitee viidiyoo biraallee abdiin hin qabattee dhufte. Wallaahi billaahi hin qabu. Telefoonni kee biti qofa. Wallaahi billaahi hin qabu. Haa wallaahi. fattashi telefoona isaa. Laa laa laa. Itti kennee achi naa fattashu. Telefoonni kee. Laa fattasha abdatumaan wallaahi billaahi hin qabu. Haa ta guyyaa saniyyuu atummaanuu waan gaarii dubbatte ahaa mu'etti adda akkana yaadde jedhee viidiyoo gadhiise iyya waan keetiin alatti. Wanni si gaafachuu dideef isin maanuu intarneeta irra mi'a agartu. Waan an viidiyoo kana waraabee billee fi haga viidiyoo chaa yoo ilaalte inni agartaas hin jedhee jira. Hanga dhuma viidiyoo yoo ilaalte nama arguu danda'a. Isin illee ati illee arguu dandeessa. Akka dhugaa maal laala sukkaara na qabe gisee argu viidiyoo onlaayinii irratti naaf qaba qabne tan osoo awaan fedhe haasa'e. Viidiyoo masanuu maal jedhe mata duree viidiyoo sanuu maal jedhe kaamilaa yoo viidiyoo kana agarte hanga dhumaa yoo agarte icciitii viidiyoo kanaa guutuun agartaa jedhee waraabee jira. Kalaas jalqabuma mata duree ma yoo argite Laa ilaaha yaa kiiciiti viidiyoo kana ka. Yoo waan Dhageeffa- dubbatte Ka- gad dhiisu yoo isin waan Dhageeffadhu gaa. waan gaarii dubbatte gad dhiisa jedheera uummanni illee namni hunduu akkasi argee. Ka uummata mari'attu isii maa mari'an uummata dursamu isii dursa wanni kun waan Isin isiiti. internet irra argateen kun yoo bada jette kun mee wannummaa kilmaan takka dubbiin takka. Intarneeta bira osoo hin gahin isii waan dura maa mari'atte gadi ni hin dhamu dubbi kun bar wanni akka Maa mari'atta? maaliif mari'atte? Isitti Amma nanis bakka iji godhatee waan biraa waan argina lafaan lafisiisee yookaan lakkisee. Egaa amma akkana bara dubbii amma waan Abdii tokko yoo amma gaafanne, si bu'uura godhatan dhageeffa si bu'uura godhatan amma muktaariif jedhi ijoolleen namni biraa akkami ka abdii wannaa jettee jettee kennu nu gaafatta jechuudha dhufa beeku. Eewa isaa humnaan Ati gaafatanii ijoollee jararraa ati nama sammuu yeroo danda'u tokko maal wanni akkana qaanii eebbiidha. Waan Isii dhiiftee ala taa'ee nama bakka isii ana argu. Anama sharrii si yaadaaru akka na fakkeetu sitti fakkaataa. Si fakkaataa sharrii itti Wallaahi yaadatu. tokkoffaa fayyaaluma lammaffaa immoo yaaduma kan kennu akkuma viidiyoo irras jedhe sana. Fayyaalummaan namni biraa fakka iji godhatee abdii waan hin taane naasofsiisee kan lakkise amma namni. lala fayyaalummaan nama waraaba kan nama dhiisan eessa yoomira dhufa. Anama viidiyoo dhageeffadhu viidiyoo biraa kan waraabee hin qabu. Kan nuti godhe jette hin godhe. As dubbiin kana malee maal? Garuu waan Kana malee maal dubbi? kanallee dilee godhu waan akkana yeroo biraatti hin deebiin. Hin deemu. Eebbii guddaa. Kalaas tamaa maali? Ayi. Maal akkuma yaa namni gurguddaa jennee nuti yaani nurra nama yaadaati jennee hunda jennuu gaddeebii akka daa'immanii gadi waan biraa dalage maal qaanii guddaa hunda kana. Hammi ishee dadabarte dabarte magaalaa fakka iji godhatee. An duraa deemuu deema kana. Deemu deemaa warra illee duraanuu. Maaliin Taayigaa. Hin teettanii? Maal goona deemaa hin deema. Amma meena wallahi viidiyoo biraas waraabee hin jiru wallahi. Amma kanuma na gaafachuu dhuftee wallahi. Ammallee aamin haa malee amni walla. Abadan annama. Maa viidiyoo laala ka telefoonni wannaa wannaa ta'e. Telefoon wanni hin ta'in jiru yaa. Oolaalee Achi fo'atu olaalee. kooda Oolaalee viidiyoo illee diree hin barbaadu yaa. Tama achi ilaala asii kootu as ilaala. Eessa? Bani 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 ilaala mara kana. Kootu as ilaale kan. Bani hin jire bara. Bani bani. Daawwattoota keenya bani jee gadi hin deeme achumaan kalaas kaamera qabna akka waraabuu jira kuma qabaatu abdiin kana booda gosu jira. Gaddeebanii akka waraabeetti immoo harka harka kafalaa hisaabni wal cufee jira jechuudha. Viidiyoon kun galgisee galakkifamee inni illee onlaayinii irratti arga jechuudha. Akkuma onlaayinii irratti akkaan of argu na godhetti. Onlaayinii irratti akka of argu na godhe jechuudha. Waan an haasa'e osoo nan gaafatin galakkise viidiyoo si waraabuu jirallee naan hin jenne amma mootu anis irraa kafaladha jechuudha. Osoo inni ifirraa quban qabaatan hajji walii galee viidiyoo kana irraa waraabee akkanumatti osoo isan gaafatin osoo gadhiisutti hin jenneen gadhiisa. Egaa abdii gisee viidiyoo kana ilaaltu isaaba wal cufe dhiifamni sii godhamee jira. Gaafuma viidiyoo kana dalagu hisaabni wal cufe jechuudha. Hisaabni kiyyaaf kee anis dhiifama gaafachuu atis dhiifama gaafachuu waan takka illee hin barbaachisu. Viidiyoo kana keessa yoo si aarsa garuu dhiifama asumaanu. Maasalaamaa hordoftoota keenya qaqqaalii hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan nu jiraadhaa baay'ee.